Akkam jirtu maatiiwwan Taaddeetuu kan biyya keessaa fi biyya alaa teessanii barnoota keenya hordoftanii barnoota keenya yeroo darbee keessatti jechoota sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa waliin barannee turre. Maarree isinirraa immoo kan eegamu hiriyoottan keessaniif yuutuubii keenya sheer gochuudhaan akka bira nuuf qaqqabsiistanii akkasumallee maatii keenya akka ta'anii fi yuutuubii keenya akka sheer itti nuuf gootan kabajaan isin gaafannaa. Har'a mata duree haaraadhaan walitti deebinee jirra. Mata dureen keenya har'aa kan waliin barannu jechoota sagalee jabaa qaban kan waliin barannu ta'a. Barnoota yeroo darbee keessatti jechoota sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa waliin barannee turre. Walumaa galatti jechi sagalee gabaabaa fi sagaleen dheeraa maalirratti hundaa'a? Dubbachiiftuu irratti kan hundaa'udha. Sagalee jabaan garuu dubbifamaa irratti kan hundaa'udha jechuudha. Maaliif jechoonni kun keeyyata keessatti murteessaadha. Viidiyoo keenya jalqabaa kaasaatii haga dhumaatti nu hordofaa. Imalli keenyas gara keeyyataatti waan imaluufi keeyyanni immoo jecha sagalee jabaa, jecha sagalee dheeraa, jecha sagalee gabaabaa, jecha sagalee rabutaa, jecha sagalee dachaa, jecha sagalee hudhaa qaban waan of keessaa qabuuf kana kan waliin barannu ta'a. Maarree isin immoo kan isinirraa eegamu ayataan akka maatii keenya taatanii waan isin barsiisnu akka hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Har'a kan nu waliin barannu jechoota sagalee jabaa qabanii kan waliin barannu ta'a. Kallattumaan gara barnoota keenyaa jechuudha. Maal jedha kuni? Jechoota sagalee jabaa qaban. Jechi sagalee jabaa jechuun dubbifamaa irratti kan hundaa'u ta'ee dubbifamaan gosti tokko walitti aanee al lama yoo barraa'ee sagalee maaliitu uumamaa? Jecha sagalee jabaatu uumamaa jechuudha. Sagalee jabaan maalirratti hundaa'a? Dubbifamaa irratti hundaa'a jechuudha. Sagalee laafaanoo? Dubbachiiftuu. Sagalee dheeraanoo? Dubbachiiftuu. Kanaaf mee ilaalaa kana. Jechi kun maal jedhaa? Madda jedha. Madda jedha. Jecha kana keessatti kan nuun jabeessinee dubbisnee fi daa lamatu halluu kana argaa jirtu. Halluu kana keessatti daa gosa tokkotu al lama ta'ee barraa'e. Dubbifamaan tokko al lama walitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee maaliitu uumama ree? Jecha sagalee jabaatu uumamaa jechuudha. Kanaaf jecha kana gaafa dubbisnu madda jedha. Itti aansee waggaa jedha. Waggaa jedha. Kana jechuun jecha waggaa jedhu keessatti gaan qubee dubbifamaa tokko ta'ee walitti aansee si'a meeqa barraa'ee jira? Si'a lamaa jechuudha. Jecha kana keessaa gaa lamatu jira jechuudha. Kanaaf gaafa dubbisnu waggaa jennee dubbisnaa jechuudha. Gaafa barreessinullee waggaa jechi jedhu kanaan barraa'aa jechuudha. Itti aansee damma jedha. Damma jedha. Dubbifamaan al meeqa barraa'ee jira? Al lama olitti aanee. Ilaa kunoo mallattoo diimaadhaan inni mul'atu kunii maal? Kanaaf sagalee jabaa maal irratti hundaa'a? Sagalee dubbifamaa irratti, qubee dubbifamaa irratti hundaa'a jechuudha. Gaafa dubbisnu damma jedha. Itti aansee abbaa jedha. Jecha abbaa jedhu keessatti baan gosa tokko walitti aanee al lama barraa'ee jira. Dubbifamaan gosti tokko al lama barraa'ee jira jechuudha. Ilaalaa mallattoo halluu magariisa kana keessatti baan walitti aansee al lama barraa'ee jira. Kanaaf gaafa dubbisnu abbaa jennee dubbisnaa jechuudha. Itti aansee hedduu jedha. Hedduu keessatti dubbifamaan daadha. Daan si'a meeqa walitti aanee jira? Al lamaa jechuudha. Daan si'a lama. Mallattoo diimaa kana keessa halluu diimaa kanii maalidhaa? Dubbifamaa agarsiisaa jechuudha. Daan al lama walitti aanee barraa'ee jechuudha. Gaafa dubbisnu hedduu jedha. Itti aansee birraa jedha. Kun maal jedhaa? Birraa. Jechi birraa jedhu kunii dubbifamaan
Raan almeeqa barraa'ee jira allama. Allama waan barraa'ee jiruuf jecha sagalee maaliitu uumama ree? Jecha sagalee jabaatu uumamaa jechuudha. Gaafa dubbisnu sagalee keenya hin jabeessinaa jechuudha. Kanaaf birraa, birraa, birraa jedha. Al tokko isiniin dubbisa baay'ee gaariidha. Madda, madda, waggaa, waggaa, damma, damma, abbaa, abbaa, hedduu, hedduu, birraa, birraa jedha. Baay'ee gaariidha. Maal jedha kuni? Jechoota sagalee jabaa qaban. Maal jedhaa? Dubbii, dubbii. Jecha dubbii jedhu keessatti dubbifamaa baan almeeqa barraa'ee jira? Allama. Inni mallattoo yookiin halluu magariisa qabu kuni dubbifamaa baadha. Dubbifamaan gosti tokko allama yoo barraa'ee jecha sagalee maaliitu uumama ree? Jecha sagalee jabaa jechuudha. Kanaaf gaafa dubbisnu jecha kana dubbii jedha. Itti aansee gurra, gurra maal jedhaa? Gurra jedha. Kana keessatti raanii lama ta'ee jira jechuudha. Dubbifamaan gosti tokko allama barraa'ee yoo jiraate maal jedhaa? Gurra kan jedhu argannaa jechuudha. Itti aansee cabbii, cabbii. Jecha cabbii jedhu keessatti dubbifamaa baan walitti aansee allama barraa'ee jira jechuudha. Kanaaf gaafa dubbisnu cabbii jennee jabeessinee dubbisnaa jechuudha. Itti aansee dibbee, dibbee. Jecha dibbee jedhu keessatti baan qubeen dubbifamaan baan gosti tokkichi allama barraa'ee waan jiruuf dibbee jennee dubbisnaa jechuudha. Sagalee keenya jabeessinee jechuudha. Itti aansee gadda, gadda. Jecha gadda jedhu keessatti daan almeeqa barraa'ee jira? Allama. Kunoo halluu magariisa keessatti kan agarsiisee jiru kanaa jechuudha. Kanaaf kana gaafa dubbisnu gadda, gadda jedha. Itti aansee kuni raammoo jedha. Raammoo. Jecha raammoo jedhu kana keessatti dubbifamaan maanii gosti tokko allama barraa'ee kunoo mallattoo diimaadha yookiin halluu diimaadhaan kan barraa'ee jiru kuni dubbifamaan gosti tokko allama yoo barraa'e jecha sagalee maaliitu uumama? Jecha sagalee jabaa. Kanaaf raammoo jennee dubbisnaa. Al tokko isiniin dubbisaa. Dubbii, dubbii, gurra, cabbii, dibbee, gadda, raammoo. Baay'ee gaariidha. Kana jechaa maal jedha kuni? Jechoota sagalee jabaa qaban. Maal jedhaa? Jechoota sagalee jabaa qaban. Akkuma gararraatti isiniif ibsedha. Kana gaafa dubbisnu xiqqaa, xiqqaa, halluu, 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 jibba, jibba, lammii, lammii, duwwaa, duwwaa, tokko, tokko jedha. Jechoonni kun maalaa? Jechoota sagalee jabaadhaa jechuudha. Kanaaf dubbifamaa laa kunoo mallattoo halluudhaanii adda isinii baaseera. Akka haaraa isinitti hin taaneefi wantoota asii gadi halluu kana keessatti ilaa akkasiin gadi tarreesse kunii dubbifamaan gosti tokkichi walitti aanee allama yoo barreeffame sagalee maal jedhutu uumama? Jecha sagalee jabaa jechuudha. Kanaaf al tokko isiniin dubbisaa. Xiqqaa, xiqqaa, halluu, halluu, jibba, jibba, lammii, lammii, duwwaa, duwwaa, tokko, tokko jedha. Baay'ee gaariidha. Kun maaliifidha? Kana jalqabaa kaasaatii amma dhumaa hordofaa. Maaliif? Yaada isin barreessitanii wanta yaaddan sunii barreeffamaan isiniif hin barraa'u taanaan waan isin yaaddanii fi waan isin barreessitan tokko miti jechuudha. Kanaaf seera sagalee jabaa, seera sagalee dheeraa, seera sagalee gabaabaa adda baasaatii ilaalaa. Har'a viidiyoo kan nuun barannee viidiyoon keenya salgaffaa har'a jechoota sagalee jabaa qaban waliin barannee jirra. Viidiyoo itti aanuun jechootuma sagalee jabaa qabanii kan walitti deebinu ta'a. Barnoota keenya kana irraatii akka barumsa guddaa argachaa jirtan
abdii guddaa qabna. Isinirraa immoo kan eegamu jalqabaa kaasaatii amma dhumaatti nu hordofaa. Kana yoo gootanii keeyyatarra gaafa geessanii wantoota nuun isin barsiisaa jiru viidiyoo jalqabaa amma dhumaatti amma nuun deemnu keeyyatarratti iddoo tokkotti naanna'anii waan dhufanii fi viidiyoo keenya hordofaa maatii keenyaaf warra haaraa ta'aniif immoo sheer gochuudhaan bira nuuf qaqqabsiisaa isiniin jennaa. Barnoonni keenya har'aa jechoota sagalee jabaa qaban waliin barannee turree barumsa guddaa akka argattan abdii guddaa qabnaa. Namoonni immoo barachuuf fedha qabdanii lakkoofsa bilbilaa asii gadi irratti argitan kanaan nu quunnamuu dandeessu. Barumsi keenya har'aa jechoota sagalee jabaa qaban waliin barannee turree asuma irratti kan goolabnu ta'aa. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jennaa.